إنا لله وإنا إليه راجعون. أشما أركفوني وردت زميرات وبكم فيا كيسني جرتني جبهتني جرا والله الحمد لله إسنا كم فيان كيسني وان باي تكون قدسي والله يعني أما أركسي أكا ميديا رتا مسيني جتشودا mucaan kun du'ee jedhanii Hamzaan baay'ee tokko garaana nyaatee maal akka ta'es homaa hin agarre dhukkubsatu isaa bichaa dubbatanii yani miidiyaa irratti kan saniyyuu kan barreesse Baqqalaa Garbaati dhukkubsatee du'ee jedhanii miskiina kee rabbi rahmata isaa godhu rabbi isaa araaramu rabbiin ahlii isaatiif maatii isaa guutuu jajjabinaa kennuufi baay'ee ulfaatti jireenya addunyaa kun osuma deemanii kichuu akkanaa kana fudhatti jechuudha baay'ee garaana nyaatee wallahi laazim rabbi rahmata isaa godhu maatii isaatiif illee firoota isaatiif illee rabbiin jajjabina haa kennuufi akkasuma warra miidiyaa warra isa jaalatu gootuuf rabbiin jajjabina haa kennu wallahi baay'ee tokko garaana nyaatee dhugaa dubbachuufi mucaan kun gisee Hacaaluun du'ee isa fakkeeffatee jechuudha akka isaatti wanta hojjetaa ture akka isaa ta'e isa fakkeessee akka Hacaaluun ta'e haacee keenya xiqqoo jedhanii maqaatti baasanii turanii kena wallahi harabiyeni gara akira isaa deemee walumaa galatti mana isaa ka dhugaatti galee jechuudha rabbi rahmata isaa godhufi wallahi hedduu tokko garaana nyaate dhugaa dubbachuuf yaa Allah inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun maal godhan kulliin keenya duuti keenyaan ooltu hundi keenya achuma dhanna mana keenya garuu xiqqoo garaa namaa nyaata daa'ima xiqqaadha nyaatee hin geessine waan tokko hin geeffanne baay'ee ulfaata wallahi rabbi rahmata isaa godhu maatii isaallee rabbiin jajjabina haa kennuufi waan biraa maa'unni jedhamu maaltu jira wallahi laazim baay'ee garaana nyaate dhugaa dubbachuuf wallahi laazim rabbiin sabrii haa kennuuf rabbi isaa araaramu wallahi rabbiin araarama guddaa isaa kennu rabbi jannata